Adaadaan Ruutaa Ganniinii Abraashiin lolte jechuudha. Nuti akka takkaan gargar baatan hin feenu. Ammayyuu ganaa akka fiillafiititti waliin jiraattanii kan feenu. Takka osoo hin taane kana caalaa daddabaltanii akka maatii horattanii gammaddanii jiraattan barbaanna. Nuyi gammachuu keessa feena. Maaliif akkas ta'uu maaliif sin barbaachise? Gadda viidiyoo sanirratti yoo isheen manaa baatee deemtu callistee ilaaluun qabdu ture. Garuu moo'ituu nu lolleeniti manatti deebisne. Innaa waaf'eellee ta'uu ilma dhiiraati malee kan manaa ba'uu qabu ishee dubartii miti. Gadi baatus garuu firoottan baay'ee qabdii, namoota baay'eetu jira. Garuu moo'ituu sababa daa'ima qabdee manaa ba'uu irra hin jiraannee fi nu walitti araarsuu isaanii tokko ta'uu isaanii waan barbaannuuf hanga har'aatti viidiyoodhaan kaanidhaan keessan jaarsummaadhaan keessa waan baay'ee haasa'aa jirru. Garuu moo'ituu isaan nu hubachuu hin dandeenye. Mee waree namaatirraa bilisa ta'aatii wal dhaggeeffadhaayi. Wal dhaggeeffachuun bareeda. Maaliif hin murteessine? Abreesh jetteeni. Innaa nagaa isiniif haa ta'u. Anis jira galata waaqayyoo nagaan bira jiraatu isin biras haa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii, sabiskiraayibii, sheerii godhaa isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii Ganniin obboleettiin Gannii Adaadaa Ruutaa jechuudha. Innaa Abrashii maal gochuu keeti? Maaliif jireenya keetti hin deebine? Maaliif mana keetti hin deebine? Innaa wanti hunduuyyuu mana ofiitiin bareeda. Namoota hin taane, namoota gara hin taanetti nama gorsan hiriyaa gaarii qabatanii hiriyaa gaarii hin taane immoo irraa fagaataniiti kan taa'an malee akkamittiin akkana ta'uu qabaayi? Hunda dhaga'uu sirrii miti. Jechoota namni gaafa nama gorsu jechoota ta'ee liqimsanii jechoota hin taane moo'ituu dhiisuudha malee jechoota hin taanes jechoota ta'anis fudhachuun dirqama miti jetteeni. Innaa Abraashiin baay'ee lolte jechuudha. Ruuttaadhaan moo'ituu gama ruuttatiin immoo jechuudha. Daaniin sababa daanii jechuudha. Daanii namoonni baay'een daa'imti kan eenyuti? Kan sanirraa kaafee immoo ruuttaan akka waan biraa daanii hojii jalqabdeetti namoonni haasoftanii jirtu. Garuu akkas miti. Namoonni gaafa nama cinaa dhadhabame gaafa namni tokko namatti dhiyaate immoo akka waan biraatti ilaaluun keessan sirriidha jedhee hin yaadu. Maaliif noormaal goddanyaadha, hiriyyaadha. Akka nama biraa hin qabne tokkotti nama cinaa dhaabbateedha malee waan biraa miti. Noormaalidha namoonni akkasitti yaaddanii. Immoo daa'imti kan eenyuti? Daa'imti kan eenyuti? Warroonni jettan immoo daa'imti kan Abraashii. Innaa sanirraa kan hafeeyyuu Abraashuma qullucii fakkaata. Abraashuma tikikilii fakkaata. Warroonni immoo haadhatti maan baane jettan immoo dhiira waan ta'eef abbaatti bahee jette jechuudha. Innaa bareedduu Abraashumatti bahee jette. Innaa maatiin Ruuttaatii fi maatiin Abraashii keessan waliin haasa'u. Maatiin Ruuttaatii fi maatiin Abraashii keessan waliin haasa'u. Baay'ee wal jaalatu, baay'ee wal kabaju. Maatiin Abraash baay'ee Ruuttaa jaalatu, baay'ee Ruuttaa kabaju. Maatiin immoo Ruuttaa baay'ee Abraash jaalatu, baay'ee Abraashiin kabaju. Garuu moo'ituu waliigaltee keessanii hanga har'aatitti kan maatiin Abraashis eegan, kan maatiin Ruuttaas eeganii. Garuu isiniif galuu hin dandeenye. Namoota hin taane jireenya keessan keessaa baasanii. Gaddaa Abeelaan kaleessa argitan kaleessa miti? Innaa hanga isheen haasa'u jechuun bakka Abraashiin wanni haasa'ee jiru miti zimmi jedha. Innaa sababa daaniitiin jechuudha. Zimmi jedha waan ta'eef innaa maaliif hin dubbattu ofirraa maaliif hin dubbanne? Indee kan sii dubbatu Hermeelladha, kan sii dubbatu Abeeladha. Maaliif ta'e? Ofirraa dubbattee waan tokko hin deebistu. Isaantu si marra'aayi. Hermeella si marra'aayi. Abeela si marra'aayi. Maaliif ofirraa hin dubbanne? Keessa darbee Abeelanii badaa bakka namni isin hin arginetti jedha. Yoo barbaaddeeti mataa keetiif fudhadhu badi Hermeellayi. Abraash maaliif badaa ta'e? Innaa Abraash maaliif badaa? Oo barbaadde ofii keetii Hermeellaa fudhuu badii jette jechuudha. Innaa nuhi Hermeellaan dubartiidha. Hermeellaa jibbinee osoo hin taane namummaan ishee nama hin jibbisiisu. Gochaa tokko tokko irratti jibbine. Maaliif
akkuma nu Ruuttaa jaalannu Ruuttaa ijoollee teenya jennee jaalannu maatii isheetiifis Hermeellanii ijoollee isheedhaati. Hin jiraame ani haadha kootii fi intalaa jechuudha. Ishee saniifis haadhaaf intalaa jechuudha. Isiniif galadhee yaada. Haadhaaf hin barbaachisti. Nuyi dubartii taanee dubartiin akka miidhamtu nama heeyyamu miti. Mataa keenyaan dubartiidha. Dubartii qabna deenyee. Kanarrattuu nu nama miidhama dubartii feenu osoo hin taane nama guddina dubartii barbaadudha. Bakka kana keessaa jireenya kana keessaa osoo baatee of dandeessee jiraattee natti tola. Maaliif jennaan isheenis miidhamaa jirti, Ruuttanis miidhamaa jirti. Isheenis miidhamuun ishee likkii jedhee yaadu Hermeellanii dubartii waan taateef. Ruuttanis immoo miidhamuu qabdu. Yoo hin barbaadu jette giltsiitti miti haa jiraattu daa'ima ishee waliin. Maaliif barbaachise akkanni? Maaliif? Warraa kun maaliif barbaachise? Isheen manaa baanan kan manatti deebisne lollee sababa daa'ima harkaa qabduuf daa'ima qabdee akka ba'ee hin baaneef malee namoonni baay'eedha. Namoonni baay'eetu jira. Garuu immoo kana hubachuu hin dandeenyeeti. Kana hubachuu hin dandeenye. Namoota baay'eetu jira. Namoonni Hermeellaa maal jedhee Ruuttaa keessummeessan jechuudha. Ruuttaan bira dhaqxu. Kanaafuu immoo jireenya kee hin baxabbaxinii bultii kee wayyaa daa'ima kee wayyaa daa'ima kee taa'ii guddifadhu sin kadhadhaa maaloo jette. Yommuu itti Hermeellaan illee of hin hidhinii taa'ii jireenya kee jiraadhu. Yommuu Abrash ati immoo Ruuttaa hin miidhinii yoo sin barbaadu jette giltsii itti miti haa teessee daa'ima ishee guddifattu. Nu kan manatti deebisneef immoo qusaassura manaatiif miti jette. Qusaassura manaatiif osoo hin taane qusaassurri yoo jaalalli jiraate ni bitama ni dhufa. Yoo jaalalli hin jiraanne hin jiraatu nuyyuu. Yeroo jaalalaa dhufe waan ta'eef isheen qusaassura irraa haajaa nama qabu miti. Nama qusaassura irraa haajaa qabu miti. Jaalala gidduutti kan hin dhufu. Jaalala keessan, tokkummaa keessan, kolfa keessan, gammachuu keessan barbaanna nuti malee qusaassura akkanaa kana hin feenu jette. Eenyutu feetan jedhee. Of akka habbaduma kana Ruuttaa wajjin hundeestanis. Anna yeroo wal argitan humuu hin jiru miti jette. Yeroo wal argan humuu hin jiru. Maaliif? Wajjin wanta kan hunda argitanii miti maaliif tasgabbooftanii hin hojjenne hin teenye waliin jettee jechuudha. Akkasittiin loltee nun dhufnee viidiyoo waraabuun keenya immoo akka nama viidiyoo hojjetuutti yookaan immoo nama viidiyoo mataasaa qabatee dhufuu hin dandeenye isinitti fakkaatini. Maaliif? Bultiin nama tokko diigamaa keenya immoo ijaaruu waan nutti kabbadeef kana sirreessuu fi kan nu as bahaa oollu jettee jechuudha. Annaa viidiyoon har'aa akkas fakkaata. Laayikii, sabiskiraaybii, sheerii godhaa isiniin jedha. Baay'ee.